Akkam jirtan hordoftoota keenya dheengadda akkaataa bilbila namni yoo keessa jiraate ofii irraa baaftanu yookiin ilaaltanu isin agarsiise namoonni hedduun agartanii jirtanii sheerillee walii gootanii jirtanii koomentiileen hedduu keessaa sababni bakka isinii godheef akka isinii galuu jedheetanii hordoftoota keenya. Har'a garuu akkaataa irraa hiikanu, akkaataa itti hidhatanu, akkaataa ofirraa hiikanu hunda isaa bakka takkaatiin isin agarsiisa. Viidiyoo kiyya suutumaan takkattaluudhaa fi walii sheer godha hunda isaa isin agarsiisa. Tokkoffaa akkaataa ofirratti hidhatanu, lammaffaa akkaataa ilaalanu irra deebi'ee isin agarsiisa. Sadaffaa immoo akkaataa yoo hidhamee jiraate irraa hiikanu. Hidhamuun kun bifa hedduu qaba. Keessaa isa tokkoon isin agarsiisa. Namoonni kana isiniif hojjete namoonni kanaan sirreeffatan bilbilli keessan tarii zarii bifa biraa yoo ta'e immoo koomentii jala yaadanaaf keessanii akkuma yaada keessanii arginan viidiyoo isinii hojjedha barreeffama isinii deebisuu baadhullee. Inni tokkoffaa akkaataa isin ilaaltanu urjii rukuttanii masalaalii rukuttanii 20 urjii rukuttanii masalaalii rukuttanii 61 masalaalii rukuttanii okkeetti gootanii. Angaru siimi tokko irratti isin agarsiisaa jira. Otumas gizee siimii lama qabdanus akkana gootani. Barreeffama akkana agartanu noot jedhee jira. Namni keessa hin jiru kana keessaa. Na hubadhaa. Koodii bifa biraatiinis jiraachuu danda'a. Garuu har'ammoo isa waannaan isin agarsiisaa jira. Ammas hidheen isin agarsiisa. Isin suutannaa hordofuu qofa. Eshi kanaan laaltanii dhabdaniittu yoo jenne amma fakkeenyaaf nam tokko hidhetan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf anaarra isa 60 wayitiin himti. Koodii kana bifa hedduutu jira. Na hubadhaa. Malkii hedduu qaba koodiin. Garuu har'a inni isin agarsiisuun isa 21 kan namni baay'inaan beeku. Kan waggaa hedduu dura namni baay'inaan beeku biyya alaa fi keessatti kan namni baay'inaan beeku isa 21dha. Sababa sanaan namni sababa sanaan wal hidha. Isa kana sisteemni jijjiiramullee isa kana dursa isin agarsiisa. Isa maal gootanii urjii kanaafuu akkana hubattan abdiin qaba. Isa kana immoo urjii gootanii 21 isa kana ni beektani. Garuu akkaataa irraa hiikamu bakka hedduutti namni rakkata wanta kanarratti. Fakkeenyaaf urjii 21 gootanii urjiidhuma gootanii. Kanaafuu lakkoofsa kana immoo garuu fakkeenyaaf duwwaa 5 akka Saudi Arabiyaa jennu duwwaa 9 akka Dubaay natti fakkaata. Duwwaa 3 fakkeenyaaf akka Bahrain haa jennu. Fakkeenyumaafuu akka Itoophiyaa isin agarsiisa ishee. Fakkeenyaaf warri Suudii keessa jirtanus koodii Suudii, warri Dubaay koodii Dubaay, warri Bahrain, warri addunyaa hunda keessa jirtanu akka koodii addunyaa sana keessa. Fakkeenyaaf anamma as taa'ee Itoophiyaatti isin agarsiisa. Fakkeenyaaf duwwaa koodii wajjin 25 amma 19 amma koodii Itoophiyaati kun nama biyya Itoophiyaa keessa jiru irratti hidhee isin agarsiisa ammaan. Kanaafuu koodii itti naquu qabdani. Amma tun duwwaa 9 kaasee isin itti naqee agarsiisa. Kanaafuu koodii Itoophiyaa itti naqxanii hidhamuu danda'a. Fakkeenyaaf koodii biyya fedhe jechuudha. Amma ani 19 jedheera miti. Anamma lakkoofsa itti naqee guuteera masalaalii rukuta. Yoggaan masalaalii rukutee gaara gubbaa kanatti eegaa. Gaara gubbaa kana fakkeenyaaf amma waa asirra hin jiru akkuma argaa jirtanu. Maaliif wanna kanarratti namoota hedduutu rakkachaa wanna kanaaf dursa kanaafan kana akka kutaa tokkotti isin agarsiise. Fakkeenyaaf amma okkeen itti godha ilaalaa walumaan. Startedha kunoo akka hidhamee jiru gargadeetti hidhamee jira jechuudha. Asirratti hoggan akkas godhe immoo kunoo mallattoon xiyya kun biyyan keessa jiru wajjin siimii biyya an keessa jiru antu sin dhoske malee amma fidee jira jechuudha. Xiyya agarsiisee jira. Yoo akkasitti ol deebise immoo kunoo gaara gubbaatti yoo isinitti xiyya kun mul'ifti ta'e xiyya akkana garagaltetu jirti. Garuu namoonni hedduu hin argu waan kana. Tooftaa akkanaatiin hojjetama. Garuu kan achirratti hin mul'annes jira. Isiniif galee kan achirratti hin mul'annetu jira. Kan mul'atu kunis jira kan hin mul'anne jira. Koodiin kun bifa hedduu hidhatama. Kanaafuu ani immoo waan al tokko isin agarsiisuu hin danda'amneef isa kanan adda baasee isin agarsiisaa jira obboleewwan kiyyaa. Isiniif galaara jedhee yaada. Waggaa akkanatti isinii dhufe miti kun akkanatti erga isinii dhufe maal gootu
akkas gad harkiftu garuu akka koodiin irraa kaafatamu isin agarsiisa. Maaliif inni kun immoo karaa gabaabaadhaan koodiidhaan fakkeenyaaf wanni tokko tokko yeroo tokko tokko namni itti bubbu'ee of duraa balleessuu danda'a namoota hin hubanneef. Namoota hin hubatu yookiin namoota tokko tokko akkasiniif galuuf isiniif galaara miti. Fakkeenyaaf bilbila keessa kana gad harkiftanii qaxxitaadhuma gizee bilbila keessa akka harkiftan kunoo iddoo siimii biyya maqaa siimichaatii fi irratti hidhamee akka jiru kunoo isiniif mul'isa. Maal gootu isin immoo isinuma kana gad xuxxanii xiyyattii isii qobaatti dhufte sana yeroo kanatti gad xuxxanii kunoo qaxxitaa isiniif fida. Lakkoobsi amman hidhe kunoo isa kana. Lakkoobsa kana hidheen jira jechuudha. Kunoo irratti hidhamee jira. Ammas isuma gad rukuttani. Inniyyuu barreeffama akka isa gadi isin tuquu hin dandeessanu isa olii qofarratti isiniif fida. Kanaaf gizee asirratti dhufe abdeetis kaansilis hin gootanuu bakka an xiyya itti qabe kana wagga tokkoof akkas rukuttani. Fakkeenyaaf duuba deebi'ee isin agarsiisa. Akkanatti yoon dhufe kunoo xiyyi gaara gubbaa jirtu kun ni mul'atti. Akkas gad harkiftani isin wagga akkas gad harkiftani kunoo isii kan akkas gad rukuttani. Inniyyuu gama jalee kana isiniin fidu. Gamti jalee kun addeessee jira akkuma argaa jirtanu mul'achuu hin danda'u. Gosa biraa tuquu hin dandeessanu. Kanaafuu siima olii kana akka tuxxani siima isin tuqisiifti. Sana booda wagga dhuftanii kunoo bakkaan xiyyatti qabee wagga tokkoof akkana yoo tuqxan hin bada amma eegaa. Obsaan laala akka isiniif galuufanii badee jira jechuudha. Isinii galee amma mee of duudee ba'uu deebina ilaalle baddee jirti xiyyattiin gaaraa. Hubattanii? Kanaaf sisteema kanaan namni isinidha. Amma gara biraatiin immoo yoon isin agarsiisu fakkeenyaa fi isa koodii amma sana fixxire gaa ofirraa. Amma fakkeenyaa fi asirratti wanti isin hubachuu qabdanu fakkeenyaaf akkas godhee urjii masalaalee yoon jedhee 61 yoon jedhee laargeeffadhaa la 61 yoon jedhee akkas rukunna amma hin qabdu ofirra naan jedha eegala. Amma kana nam tokko hidhamee hin jiru jedha. Isinii galee koodiin dijitii hedduun jira waan ta'e jennaan amma ammoo kan biraan isin agarsiisa. Urjii masalaalii 21 masalaaliin jedhee isin agarsiisa amma. Eegaa kunoo hidhamee jira ammoo agartanii isa koodii 61 hidhamee hin jiru jedhee kunoo isa ammoo 21 kunoo akkuma hidhamee jiru argattani. Xiyya garuu irraa hiikee isin agarsiiseen ka'e wal hubannaa miti isiniif galaara jira miti. Isa olii hiikeen ka'e garuu isa gadii immoo koodii biraatiin immoo ammoo jira. Kanaafuu bifti namni itti nama xalafu hedduutu jira. Kanaafan adda isiniif baasa'an. Amma isa kana immoo akkamittan hiika jettanii amma kana akkanatti agartaniitu yoo jedhe amma immoo akkaataa hiikan isin agarsiisa ammoo. Fakkeenyaaf masalaalii 0 kanaafuu isiniif galee duwwaa gizee lama buuftanii kaatanii riqicha gootanii akkasitti okkee itti gootanii. Amma eegaa hubachiisa dhufama. Kanaafuu akkuma argaa jirtan fakkeenyaaf riqicha 002 masalaalii yoon jedhee mee ilaalaa kana viidiyoo kiyya adda jirtu akkuma agartan irraa ka'ee jira jechuudha. Guutummaatti irraa ka'ee jira. Amma mee na obsaa ammoo. Kanaafuu wanta wal fakkaataa fidu mee irra deebi'een isin agarsiisa. Fakkeenyaaf akkas godhee urjii riqicha 21 riqicha yoon godhe sila kanaan lakkoobsa isinitti fideen ture asirratti yoo amma isi. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa koodiilee hedduu isin agarsiiseera akka isiniif galuufan suutumaan isin barsiise kutaa biraatiin haga walitti deebinutti nagaan jiraadhaa. Subscribe godhaa. Garuu kanarratti waan isin hin galle gaafii guutuu keessan barreessaa ani ilaaleetan viidiyoo isin hojjedhaa ulfaadhaa.